Ergaa Phexros erge isa lammaffaa. Ergaa Phexros isa lammaffaa boqonnaa tokko. An Simoon Phexros Yesuus Kiristoosiif hojjetaa, ergamaas ta'ee warra karaa qajeelinaa Waaqayyo keenyaaf Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos amantii gati jabeessa isuma nuyi arganne sana argataniif caafuu kooti. Waaqayyoon Gooftaa keenya Yesuusiinis beekuu bira geessanii ayyaanniif nagaan isiniif haa baay'atu. Nuyi Waaqayyo isa ulfina isaaf humna isaa dinqisiisaadhaan nu waame beekuu bira ga'uudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Gooftaan humna waaqayyummaa isaatiin gara jireenyaatti nu geessuuf namoota Waaqayyoo nu gochuudhaaf kana hundumaa nuuf kenneera. Kennaa kanaan isin badiisa isa sababii kajeellaa fooniitiif biyya lafaa kana keessa jiru jalaa baatanii dhagna hafuuraa isa kan Waaqayyootti hirmaattuu akka taataniif abdii gati jabeeyyiif gurguddoon nuuf kennamaniiru. Ammas dhama'uu hundumaan dhamaa, amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisaa, gaarummaa keessaan beekumsa agarsiisaa, itti dabaltanii immoo beekumsa keessaan of qabuu keessaan obsaan danda'uu keessaan nama Waaqayyoo ta'uu keessan argisiisaa, nama Waaqayyoo ta'uu keessaan obboloota jaallachuu keessaan nama hundumaa jaallachuu argisiisaa. Wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo adeeman Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekuutti warra dhimma baasan, warra ija godhatan isin taatu. Namni wanti hundinuu irraa hin argamne immoo nama ofirraa butee hin ilaalle jaamaadhas. Inni cubbuu isaa isa duriitti qulqulleeffamuu isaa irraanfachuu isaati. Kanaafis obboloota koo, waamamuu keessanitti, fo'amuu keessanittis jabaachuudhaaf caalchisaa dhimmaa. Kana yoo gootan matumaa hin kuftan. Akkasitti mootummaa Gooftaa keenyaaf Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos isa bara baraa sanatti galuun isiniif hin kennama. Kanaafis otuma isin wanta kana hundumaa beektanii dhugaa isin bira jiru sanattis utuma jabaattanii an waa'ee kanaa yeroo hundumaa isin yaadachiisuuf nan jedha. Dhagna koo isa akka godoo kana keessa hamman jirutti yaadachiisee isin dammaqsuun koo qajeelaadha jedhee fudhadheera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka natti agarsiisetti dhagni koo inni akka godoo kun dafee buqqifamuuf akka jiru an beeka. Erga an godaane booddee immoo wanta kana yeroo hundumaa akka isin yaadachuu dandeessan gochuudhaaf nan dhama'a. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos humni isaa deebi'ee dhufuun isaas isin biratti akka beekamu yommuu goone nu isirraa guddina isaa ija keenyaan arginee beeksifne malee mammaaksa ogummaadhaan yaadame duukaa buunee miti. Inni Waaqayyo biraa ulfinaaf guddina yommuu fudhate sagaleen, kun ilma koo isan jaalladhu isa gammachuun koo ittiin raawwatamuudha jedhu isa guddicha surra qabeessa sana biraa dhufeeraaf. Nuyi warri gaara qulqullaa'aa gubbaatti isaa wajjin turre immoo sagalee Waaqarraa isaaf dhufe kana dhageenyeerra. Ammas dubbii raajonni dubbatan kun caalchisee nuuf cimee isinis hamma booruun baqaqutti bakkalchi garaa keessan keessa ibsus hamma ba'utti dubbii kana akka ibsaa iddoo dukkanaatti ibsuutti yaadaan yoo duukaa buutan gaarii gochuu keessan. Caalaadhumatti immoo raajiin caaffata qulqullaa'aa akka namni tokko yaada ofii isaatiin kennuutti hiikamuun akka hin taane beekuun isinirra jira. Raajii dubbachuun takkaa jaalala namaatiin hin taane, garuu namoonni hafuura qulqulluudhaan geggeeffamanii wanta Waaqayyo biraa fudhatan dubbataniiru. Ergaa Phexros isa lammaffaa boqonnaa 2. Akkuma raajonni sobduun saba sana gidduu turan akkasuma barsiisonni sobduun isin gidduu hin jiraatu. Isaan warra otuu irratti hin beekamin barsiisa wanta amaname irraa kaachisee nama balleessu fidanii Goofticha isa isaan fureeyyuu gananii ofii isaanii irrattis badiisa ariifachiisaa fidanidha. Namoonni baay'eenis gadhiisatti jiraachuu isaanii kana duukaa hin bu'u. Sababii isaaniitiifis karaan dhugaan sun maqaa gadheen argata. Sassata isaaniitiin immoo dubbii mataa keessaa fuudhanii odeessaniin isin irraa hin nyaatu. Firdiin bara duriitii jalqabee isaan irratti kenname hojjechuu hin dhiibne. Badiisni isaaniis dhibaayee hin rafne. Waaqayyo ergamoota iyyuu warra cubbuu hojjetan gad darbatee boolla dukkanaa keessatti finyoo sibiilaatiin hidhamanii guyyaa firdiitiif akka kaa'aman godhe malee isaan hin qusanne.
bara biyya lafaa isa kan warra Waaqayyo malee jiraatanii bishaan irra lolaases Nohiin isa qajeelina lallabu namoota biraa 7 wajjin oolche malee biyya lafaa isa bara durii sana hin qusanne. Inni mandaroota Sodoomiif Gomoraatti faradee ibiddaan balleessee daaraa gochuu isaatiin warra Waaqayyo malee jiraatanitti wanta dhufuuf jiru fakkeenya isaanirraa akka argatan godheera. Looxiin nama qajeelaa dhiisatti jiraachuu warra jal'ootaatti yaadaan rakkachaa ture immoo hin oolche. Namichi qajeelaan sun yeroo isaan gidduu jiraatu waan arguuf waan dhaga'uun lubbuun isaa isheen qajeeltuun sababii hojii isaanii isa seeraan walii hin galle guyyaa guyyaatti isa keessatti hin rakkatti turte. Egaa Gooftichi namoota Waaqayyoof bulan qorama keessaa baasuuf warra jal'oota immoo hamma guyyaa firdiitti adabaaf kaa'uun hin beeka. Caalaadhumatti immoo warra kajeellaa foonii isa nama xureessu duukaa bu'an warra gooftummaa Waaqayyoo isaan irraa qabu tuffatan adabuuf hin kaa'a. Isaan warra addaggee warra of gammachiisaniidhas. Warra akka ergamoota Waaqaa keessatti ulfina qaban hin arrabsu malee hin safeeffatan. Ergamoonni Waaqayyoo warri barsiisota sobduu kana caalaa aangoof humna qaban illee warra akka ergamootaa kana arrabsanii akka isaanitti faradamuuf Gooftaa duratti isaan irratti hin dubbatan. Warra adabaaf kaa'aman sun garuu akka bineensota waa yaadanii gargar hin baafne warra uumamuu isaaniitiin qabamuuf ajjeefamuufis dhalataniiti. Wanta ofii isaaniitii hin hubanne hin arrabsu. Isaan akkuma badiisa bineensota sanaatti baduuf jiru. Gatii jal'ina isaaniis jal'ina irratti hin raawwatamu. Isaan guyyaa guutuu jireenya keessa ba'aa jiraachuudhaan kajeellaa isaanii isa hamaa raawwachuutti hin gammadu. Kajeellaa isaanii isa hamaatti jireenya keessa ba'aa jiraachaa yeroo isinii wajjin nyaatan isaan xuriif mudaa isinitti hin ta'u. Iji isaanii yeroo hundumaa hawwaan gara ejjituu hin ilaala. Cubbuu hojjechuu irraas aara hin galfatan. Namoota jabaatanii hin dhaabbatin wallaalchisanii kiyyoo isaaniitti hin galfatu. Garaa sassatatti bare qabu. Isaan warra abaarsa jala jiraniidha. Karaa isa qajeelaa dhiisanii karaa irraa kaataniiru. Karaa Bal'aam ilma Be'oor isa jal'ina hojjechuudhaan bu'aa argachuu jaallaterra bu'aniiru. Garuu inni irra daddarbaa isaatiif hin ifatame. Harreen dubbachuu hin dandeenye sagalee namaatiin dubbattee maraatummaa raajichaa ittifteetti. Isaan kun akka burqituu bishaan hin qabneeti. Akka hurrii bubbeen oofuutis iddoo dukkana lamixii isaaniif kaa'amee jira. Dubbii gowwummaa isaaniitiin guddisanii of hin jaju. Akka kajeellaa foon isaaniitti gadhiisatti jiraachuu isaaniitiinis warra irraa kaachuutti jiraatan keessaa namoota reefuu baqatanii ba'an waldhaalchisanii kiyyoo isaaniitti hin galchu. Warra kana birmadummaan abdachiisu garuu ofii isaaniitii iyyuu garboota badiisaati. Namni waanuma akka Gooftaatti isa mo'eef garbicha hin ta'a. Gooftaa keenyaaf Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekuudhaan xuraa'ummaa biyya lafaa duraa baqattanii erga ba'anii deebi'anii ittiin qabamanii yoo mo'aman akki isaan itti jiran inni booddee isa duraarra nammaata. Karaa qajeelummaa erga beekanii booddee abboommii qulqulluu isa isaaniif kenname irraa galagaluurra takkaa utuu hin beekin hafaniiru utuu ta'ee isaaniif hin wayya ture. Jechi inni sareen diddigee diddiga isaatti hin deebi'a. Akkasumas booyyeen dhiqatee dhoqqee keessa gangalachuutti hin deebi'a jedhu dhugaa ta'uun isaa waan isaan kana irra ga'uun hin mul'ata. Ergaa Phexros lammaffaa boqonnaa 3. Michoota ko, ani amma ergaa lammaffaa isiniif caafuu kooti. Isaan keessatti isin yaadachiisee yaada keessan isa qulqullaa'aa nan dammaqsa. Wanta raajonni qulqulloonni duraan dursanii dubbatan abboommii Gooftaa keenyaaf Fayyisaa keenyaa isa karaa ergamootaa warra isiniif hojjetanii argattan yaadadhaa. Guyyoota gara dhumaatti ga'iftoonni akka kajeellaa foon isaaniitti jiraatan ka'uuf akka jiran
duraan dursitanii beekaa. Isaan isinitti ga'isuudhaaf deebi'ee dhufuun isaa abdachiifamee ture mitii? Meerre kan raawwatame ree? Erga abboonni keenya iyyuu du'anii wanti hundinuus akkuma yeroo biyyi lafaa uumameetti hafee hin jiraata hin jedhu. Jarri kun bantiiwwan Waaqaa durii jalqabee akka uumaman, laftis sagalee Waaqayyootiin bishaaniin uumamee bishaan keessaas ba'uusaa yaadachuu dadhaban. Bishaanuma sanaan immoo biyyi lafaa inni yeroo sana ture sun liqimfamee akka balleeffame hin yaadanne. Bantiiwwan Waaqaaf lafti warri amma jiran kun immoo sagalee Waaqayyoo sanaan ibiddaan balleeffamuudhaaf qopheeffamanii hamma guyyaa warri Waaqayyo malee jiraatan firdii argatanii badanitti kaa'amanii jiru. Michoota ko, guyyaan tokko Goofticha biratti akka waggaa kumaa, waggaan kumnis akka guyyaa tokkoo ta'uusaa yaadatti qabadhaa. Gooftaan wanta abdachiise raawwachuudhaaf hin seessu. Akka namoonni tokko seesuutti isa lakkaa'an miti. Inni namoonni hundinuu yaada garaa isaanii akka geeddaratan malee garri tokko iyyuu akka badan waan hin barbaanneef obsaan isiniif hin danda'a. Guyyaan Gooftaa immoo akka hattuun dhuftutti hin dhufa. Guyyaa sanatti bantiiwwan Waaqaa sagalee guddisee didichuun hin dhidhimu. Ijoon uumama lubbuu hin qabne hundinuu ho'a ibiddaatiin waliin gadhiisa. Lafti wanti isa irratti hojjetame hundinuus gubatanii hin badu. Wanti kun hundinuu akkasitti waliin gadhiisa erga ta'e, isin namoota attamii ta'uutu isiniif ta'a ree? Jireenya qullaa, jireenya namoota Waaqayyootiif ta'u jiraachuun isin irra jira. Akkasitti jiraattanii dhufa guyyaa Waaqayyoon eeggattu. Isaafis ariifattanii hin hojjettu. Guyyaa sanaafis bantiiwwan Waaqaa ibiddaan gubatanii wal hin gadhiisu. Ijoon uumama lubbuu hin qabne hundinuus ho'a ibiddaatiin hin baqa. Nuyi garuu akka abdii inni nuuf kennameetti bantiiwwan Waaqaa haaraa, lafa haaraas warra qajeelummaan keessa buufatu ni eegganna. Kanaafis michoota koo, isaan kana eeggachaa warra xuriif mudaa hin qabne taatanii Waaqayyo wajjin nagaa qabaattanii akka argamtaniif dhamaa'a. Gooftaan obsaan isiniif danda'uu isaa fayyinaaf karaa isiniif kennuu isaatti lakkaa'adhaa. Obboleessi keenya Phaawulos inni jaallatamaan ogummaa Waaqayyo isaaf kenneen waa'ee isaatiif isiniif caafeera. Inni ergaa isaa hundumaa keessatti waa'ee dubbii kanaaf yeroo caafu akkuma kana hin dubbata. Ergaa isaa keessa illee wanti hubachuun isaa nama dhibu tokko tokko jira. Isa kanas warri wallaalonni, warri waanuma argan qabanii gadhiisan, akkuma caaffata qulqullaa isa kaanis jal'isan, badiisaaf akka isaanitti ta'utti hiika isaa hin micciiru. Isin garuu michoota koo isa kana duraan dursitanii beektaniittu. Kanaafis irraa kaachuu warra seera Waaqayyoo hin eeggatinii fudhatamtanii sokkitanii isa jabeessitanii qabattan irraa akka hin kufneef of eeggadhaa. Ayyaana Gooftaa keenyaatti Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekuuttis guddadhaa. Bara si'anaatti guyyaa bara baraattis isaaf ulfinna haa ta'u. Aameen.